قل Jedhi yaa Muhammadu. أمر ربي Rabbiin koo ni ajaje ji'i. بالقسط. Haqatti ajajee ji'iitiin hiika. Haqatti ajaje jechuudha. Haqa jedhan kana adilii jedhan kan akkana jechuun haqa dalaguu wal qixxeessuu kanatti ajaje jechuudha duuba. Haaya laa kamaa za'amuuhu akka isaan jedhanii miti min anna Allaaha amarahum bilfaashaa'i ha jedhanii miti tu waan biraati duuba. Akkasani duuba yaa'ii. وأقيموا وجوهكم. Waaqiimoo wujuuhakum jetteen yaan aqiimoo yaan aksituudha taalaa kaduraa sanii ta'uu kana ta'e haa shiini fiili fiilaa san ta'a akkas dhufe jechuudha. Haa bilqisti bi an aqsituu haaya isin gartanii ammaan tana haqa dalagutti ajajee wal qixxeessutti ajajee ammallee hoo waaqiimoo wujuuhakum. وأقيموا وجوهكم. Ammallee garagalchaadhatti ajaje garagalchaadhatti ajaje garagalchaadhatti ajaje duuba garagalchaadhatti ajaje garagalchaadhatti ajaje wujuuhakum. وجوهكم. Fuulan keessan garagalchaadhatti ajaje ammas bilqistii fi waaqiimu kanatti ajaje fuulan keessan garagalchaadhatti ajaje waan biraan haasofnu kanumaatu bareeda jennee bareechinee seennee hayyee awwala wanni kanatti illee nu qunnamte suuraa oolama iddaa kanattis nu qunnamte anaan isa kanaamee akkasii bareeddu duuba yaa'ee. عند كل مسجد. معطوف على محذوف المقدر جم إيه توجهوا إليه هاي في صلاتكم إلى القبلة وجهوا إليه في صلاتكم إلى القبلة في أي مسجد كنتم حضرت الصلاة فيه وفي كل وقت سجود صلاة وفي كل مكان سجود صلاة على المراد السجود الصلاة akkasani duuba yaa'ee وأقيموا وجوهكم jechuudha yaa'ee fuulan keessan dhaaban garagalchaa jennaani dhaabaadhaa dhaabaa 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 yaa'ee wajjihuu wujuhakum fuulan keessan garagalchaadhatti ajaje gara qiblaatti bi'aa jechuudha. Akkasitti sanitti ajaje dhaaban akka kana yaa'ee hogguu kam yaa'ee. عند كل مسجد. عند كل مسجد jeeyyaa'ee bakka cufa masjidatti bakka cufa masjidatti bakka cufa masjidatti yaa'ee bakka cufa masjidatti bakka cufa masjidatti bakka cufa masjidatti yaa'ee bakka cufa masjidatti bakka cufa masjidatti bakka cufa masjidatti yaa'ee akkana yaa'ee. وادعوه. Akkasani dubbii waan ajaa'ibaatu jira bakka cufa masjidatti bakka cufa masjidatti bakka cufa masjidatti yaa'ee seenuun barbaada bareechee zarfal makaan immoo zarfa zamaanii goona jeetiin bareechee laata moo masdaral miimiidha goona moo maanaa sujuuda akkam goona dhiiroo ka'achumaanu min itlaqil juzi wa iraadatul kulli salaatuma ittiin jennu barbaadamu akkam haaya takka waqtiitu isaan duratti qaddarama moo akkam indaan kun maanaa fi itti moo akkam haaya fi kulli waqti sujuudin jechuu khasilaan ta'u haaya fi kulli waqti sujuudin wal makaanii silaan ka ta'u من إطلاق الجزء وإرادة الكل مسجد خناتك مصدر ميم جن ظرف ميم جن بقيت سجودا سنيا من إطلاق المحل وإرادة الحال جت دوب جول عند كل صلاة جانزة عند كل صلاة جت بك صلاة ديم تنت جت ولا غرغرون dirqama shartii miidha akkuma dabarsinettu akkasani dubbiin yaa'ii. وادعوه. وادعوا الله جبرا دوبا. مخلصين. الله جبرا الله جبرا الله جبرا yaa'ii مخلصين isin qulqulleessu haala taataniin duuba. له. Allah kanaaf kan qulqulleessitan haala taataniin duuba. الدين. Diina ibaadaa keessaa qulqulleessitan haala taataniin yaa'ii inni tokko kana yaa'ii addu'a kun ibaadatu kan jiru hadiisa rasuulaa saniitu kana godhata. Takkaa وادعوا Allah kadhadhaa jechuudha. مخلصين ka qulqulleessitan haala taataniin duuba. له Allah الدين jechuudha kadhaa teessan yaa'ii. Jabaadhaa jabaadhaa yaa'ii. كما بدأكم. كما بدأكم. Akkuma isin jalqabetti duuba akkuma isin jalqabetti akkuma isin jalqabetti. Hayyee sabaqa lakum fi ilmillaahi min sa'aadati wa shaqaawatin jaa akkuma isin jalqabetti shaqiyyoon sa'iidu jedhan. Hayyee duuba kanaaf barreeffama jenneeti jirra. Haaya kama anshaakum fi ibtidaa'il khalqi yu'iidukum jechuun. Haaya shaqii godhee kaan sa'iidii godhee jira lamaan kanarra takka barreeffame hin jenne. Akkuma isin jalqabetti duuba jalqabbii akka isin jalqabetti duuba ta'uuduun isin deebitan isin deebitan yaa'i isin deebitan isin deebitan yaa'i karallaa baanaanire haaya fayyaaziikum taha isin kaaseedha haaya isin kaasee warreen gartee ba'as inkaarus asuma keessatti seenaa jira haa isin kaasee. فيجازي المحسن بإساء والمسيء يجور بإساءته إن خيرا فخير وإن شرا فشر دبين تكنات. فريقا هدى. Mee kan jee bakka biraa seenuune suuratul an'aam suuraa an'aam ka dabarsine sani haa lakkoofsa 94 mee seene. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة إليت جرى فريقا. فريقا هدى. فريقا هدى. Dura dabre maf'uul jecha dura dabarsee dabarsee ayyee akkasani jechuu takka waan irratti nasabama warri ijoollee min المضمر fi ta'uu duunaa sanirra qaruu dura deemuuti bareedan na fakkaate. وقوي قراءة أبي جاء فريقين تجدت جرى جنان قراءة أبي فريقين فريقا هدى jetti duuba yaa'ii akkasaani duuba fariiqan jechuudha jammaata garii duuba. هدى. Laani qajeelche jedhee mirkatteetti dhufe yaa'ii. وفريقا. Taakkaa'uu fariiqan jette jammaa garii jette hadaan laala qajeelchen jammaata garii allaa haala qajeelchen yaa'ii taakkaa'uu fariiqan jechuudha. Ayyee jammaata garii duuba hadaani qajeelche goota yaa'ii. وفريقا. Maal gaa su'adaa uumaa fi ashqiyaa malee namni kun bakka lamatti kan addaan fottoqaanire akkasan yaa'i tan qajeelche tan jenne ilaalla yaa'i ogaa garee su'adaa kana garee su'adaa jennu tana yaa'i gareen allaa qajeelche yaa'i humul mu'minuuna jedhaman duuba billaahi warreen allaatti amane jedhaman المتبعون لأنبيائه jedhaman yaa'i. وفريقا. فريقا جماعة غري دوبا. حق عليهم الضلالة. دوبا على سبتي. عليهم. سلسن رتي. الضلالة. جلني على سبتي جلني على سبتي bakka silaanni jallise juusan jallinni isaan irratti kan sabatee kana kaaye akkasan isaan kun daliila agarteessu ummata ashqiyaa kana yaa'i kafirtoota kana warreen amanini kana yaa'i warreen ambiyoota jalan deemne kana ka aqwaala namaata fi namaa qabatanii duuba amantaan akka hanqina qabdu duuba amantaa islaaminaa fokkasanii duuba hayyee shubahaata fi jechuudha ahwaa isaaniitiin sasso'anii yaa'i. Kan itti galcha haaya itimaa juush kan jedhu keessatti Ibnu Qayyim akkatti itti galcha. Ummata firqaatii fi waayyuma kana duuba ahlu sunnaa wal jamaatiin ta'in tana duuba jedheetii bareecheetti galcha yaa'i. إنهم. Maali kaayyoon isaanii jedhan kaayyoo taqliidati haaya qabuulu qawlul ghayri bilaa nusuusin shar'iyya nusuusa shar'iyyaatiin malee akkanumatti abaluu akkana jee dhaba eega akkana jee ومع ذلك يحسنون الظن بهم jee jire wanta namni bara fayyaa nagaa akkana jiru eega inni akkana jiru hawaasaanii san gaxxameef jedhanii bara haaya kana bifa kana jechuudha. وذلك أما اللي جيتشودا اتباع الهوى بيتشا وسنتين ها يتبعون المتشابه جي أما سيسا خانا جل ديمتياي تلك شركيان كفريان جيتشودا تلك وان جيتشودا الإسلام الناتنا الأخذ تلياي. Kalkarraamiyya kalkawaarija kalkazaa kakazaa kazaa jedheeti itti bu'ee bara. Fataawii keessatti illee, Minhaaji Sunnaa keessatti illee, haa ijtimaa juushii Islaamiyyaa keessatti illee. Inta kan jedhu kalaama isaa wallaaltee fayyaa nagaa rakkoo biraan oomuun haa. إنهم Hayyee innahum isaan ati silaa warra akkasii warra kana garee sana waan taateef garummaan kun kalaamummaan keenya hin qabatamu jaa jiranii ni jedhu kun. Sura shari'aa kana yoo wal gaxxamanii himaa jiranii bara. As keessa gala jaa jirayyaa rabbii keenyatu himaa duuba ni fahamte beekti duuba amanticha yaa'ii. Summa ayyee innakum innahum إنهم bari isaan suni duuba rakkoo jirtuu nuu deema. Rakkoon jirtu maali yoo jenne rakkoon jallinaa kun ittibaa hawaa fi shubahaata bichaa jala deemu osoo hin ta'in jahlii fi taqliida mujarradaa fi salafa fi jala jechuu osoo hin ta'in rakkoo guddaa kana kan raawwate sheeyxaantichi gara biraatiin harka bareechi akka keessaa qabu la'ataakilnikanna zurriyyatahu illaa qaliila walaqad saddaqa alayhim ibliisu zannahu hajuu dhufa. Isaan ni godhatan jennaan ashayaaxiina. الشياطين Aliirran naqee jammi kana jamma'ee fide duuban sheexaanan wani godhatan yaa'ee. أولياء تعليل لقوله وفريقا حق عليهم الضلالة سنيفي سببين كان جتشو سببين أما جلين إساني خنابا سببين معصية إساني سببين قجلو إساني قجلو أبو إساني سببين يجو أمانتا جبت حديث في القرآن الرافع دي مساني مال ها قانون اتخذوني قرة دوبا الشياطين شيطانا وقرة ياي أولياء Kanamaati fi kajinni illee jennaan shaatiin insi wajjin kajennu san awliyaa maabuudawwan godhatan jetteen takka moola godhatan jetteen takka immoo moola godhatan isaan saniif immoo aman duubam isaantu isaan moo'ee duubam akkasii dubbiin isaanii ni taate fi teenya wayii taate fi duuba yaa'ee sirna haa yoo teenya taate sinaa akkatti nama natti danqaree moofu amantarratti haa. من دون الله Allah asitti jechuudha awliyaa godhatan yaa'ee. ويحسبون Jarattiin suni numaanuma herreetti duuba. أنهم Akkasuma wajjin jira. Akkasuma wajjin nuutu saalihaa jettii mire jettu. Jetti. Keenya kana hunduu bara. Keenya hin jiru bara waan kana hin jiru bara. Haa odumammaa akkama jala deemee bara hin jiru waan kana murteeffatu jira. Haaya ijii mimmaa bara. Garaan madaa bara eegala. Inni qofa haa. أنهم من عذاب ربهم مشفقون من عذاب ربهم غير مأمون ويحسبون دوبا نسيان دوبا أنهم إسان سنياي مهتدون قاتلون إبسان يتين نوت قرر جرتين والقوة قرر جر جاياي ولم يعترفوا على أنفسهم بالدلالة يتين وهم أشد في تمردهم يتين وعنادهم جنان تقاد في كنان قرياي كان دبما إجابات نقبة جان يا بني gaariin akkana. Namni kuni ilmaan Aadam kuni mu'minaa fi kaafiratti addaan ba'anidha. Muslimaa fi kaafirattis addaan ba'a. والذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن ياي تسعين ربنا آيه دبين كان ياي.